الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. رب سبحانه وتعالى وانجد القرآن إساكي ستي: إن عدة الشهور لكوفسي جئواني عند الله 12 شهرا في كتاب الله. ربي برتي كدلما جما جئاتي كتاب ربي كيستي ننجد رب سبحانه وتعالى. سنيفو رب سبحانه وتعالى كتاب إساكي ستي أكا جيني كدني لما جرونو فيهم يجوده. جاء كدني لما سنكيسا رب سبحانه وتعالى وصوجيني شفتنو كبجاك أبو منها 4 حرم جل. سنكيسا كدني لما سنكيسا أفرو جئوتا كبجبتو تاتيجر رب سبحانه وتعالى كأجيت شالين كيستي حرام قدمت. كأكسم أما اللي لبو أفي اللي أصويت شوف يو لبو أفي ميرون حرام تاتو رب سبحانه وتعالى جئوتن كان كيستي أكان حرام قد يجورا لبو أفي ميرو. فلا تظلموا فيهن أنفسكم من جريكم. رب جئوتا أفرن كان نوفل يجورا أصو جئ كاوين اللي نوفلو أموتو كوني هما جرو جتشورا سنة الله الكونية. أكما رب سبحانه وتعالى قرآن كيست نفذبته: إن الله اصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس. رب نفل ملائكة إرالين أكسم أما اللي إلمنا ما إرالي جتشورا رسل توتا وصو ملائكة مريو رب سبحانه وتعالى إرجو، لكن أموتو ور رب سبحانه وتعالى كيسافيلي تجرا كأما اللي إسان كيسا سيدة قولي جالا ملائكة كقولي كيسافيلي جتشورا أكا جبريل. أكسم أما اللي أنبيوت رب سبحانه وتعالى أمتك كيسافيلي إرجي رسلتوت أموت أمتك كيسافيلي رسلتوت سن كيسا أكا رب سبحانه وتعالى كيسافيلي كصدركا إساني رب دبت يجورا وركان الرنج على جتشورا نمشان أولو العزم رب سبحانه وتعالى كيسا دبته. أما اللي ورسن كيسا لرب سبحانه وتعالى نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام كيسافيل يجورا. أكما أما اللي قياد بصديف جهتمي شني كان كيسا رب سبحانه وتعالى جعل قيادا قيا عرفا قيا عرفا أقوله. أكسم أما اللي هل كان إبصدي في جاتما كان كيسا رب سبحانه وتعالى جعل هل كان كقوله قيا ليلة القدر. رب وان تكو إن الله يخلق ما يشاء ويختار. رب أموت وان فلأومي وان سن كيسا أما اللي فلجتشورا. مناسبان آياتنا أن فيده جتشورا جاء كيسا جرو كإسا كيسا صومنون فضلي قد قبو كرسول ربي الله عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام نهما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكا حديث أبي هريرة كيستر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. caalaan soomanaa nuun jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam eega ramadaanaati. Ramadaanni akkuma isin beeytan waajiba rabbiin waajiba godhe jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum assiyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Nuufi warra nu duraa irratti illee rabbiin waajiba godhe ramadaana. Eega ramadaanaati soomana kamtu caala jennaaniin shahrullahi almuharram. Soomana ati ji'a muharram keessa soomtutu caala jechuudha. Soomana cufaa eega ramadaanaati. Wal yaadachiisuudhaaf soomanni guyyaa taasucaatiif ashuuraa callaa osoo hin taane ji'a kana keessa soomanuun agartee fadlii qaba jechuudha. Wanni nu beekuu qabu. وأفضل الصلاة بعد الفريضة. caalaan ammallee salaata eega waajibaati. صلاة الليل ننجر الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. صلاة الليل تجتشودا. صلاة الليل دا Caalaa salaataati. Eega salaata Rabbiin waajiba sirratti godhe salaata shanan ka halkanii fi guyyaa keessatti ati salaattu boodaati. Caalaan soomana, caalaan salaata salaata leeyliiti. Rabbi warra salaata leeylii dhaabatu Rabbiin nu haa godhu. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam fadlii jiini kun qaburraa soomana isa keessaa irraa wayta nuuf dubbatan jechuudha. أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. ننجر الرواية مسلم كيستي ربي رته الريقات داجر الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. حديث نكوني حديث أبي قتادة كان نمتيجي tokko rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam itti dhufee guyyaa ashuraa kanarraa gaafannaaniin guyyaan ashuraa ammootu jiin inni keessa argamu ji'a muharram kana jechuudha. Waan ajaa'ibaa namni islaamaan hedduun ji'uma agartee muharrami kanayyuu akkasuma ammallee ji'oota afran kanayyuu hin beeku jechuudha. Ka ammootu warri jaahilaatu warri jaahilummaa keessatti ture osoo islaamummaan hin dhufin hin duratti rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam hin duratti warri qureeshaa warri jaahilaa ji'oottan afran tana ka guddisan turan ka kabajan turan jechuudha. Saniif rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan ashuuraa kana guyyaa kurnaffaadha jechuudha. Ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allatii qablahu jedhan. Rabbi irratti herreegadhaa akka rabbiin narra haqu dhanbii ganna tokko ka dabre jechuudha. Bal riwaayaa biraa keessatti waan jedhan jechuudha. عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية مسلم كيست جتشود أما اللي لئن بقيت إلى القابل لأصومن التاسع مع العاشر يعني عاشوراء. يو إن شاء الله ربي جنة دفون نجه نصومنا taasu'aa fi guyyaa sagaliitii fi guyyaa kudhanii illee jedhan. Saniifuu irra afdalli guyyaa sagaliitii fi guyyaa kudhanii illee kan muharram gaafa sagaliitii fi gaafa kudhanii soomanuti irra afdala jechuudha. Osoma ammallee tahuu jechuudha guyyaa kudhanii callaa adda baaftee yoo soomantellee. Maali jennaaniin mukhaalafatan lil yahuudi. Yahudaa faallaa isaanii deemuudhaaf rasuulli rabbi illee alayhi salaatu wassalaam wanni inni san ganna dhufuun yoo agartee rabbiin nagahe ni soomanaa wanni isaan jedhaniif yahudaa khallafuuf yahudatti hin fakkaatanaa jechuutu jira. فاجتهد أيها المسلم في صيام التاسع مع العاشر. يا أبوليس إسلاما جبادو guyyaa sagaliitii fi guyyaa kudhanii tana soomani. وإن لم تفعل فصم العاشرة في هذا الشهر الحرام واجتهد فيه بصيامه. Yoo ati soomanuu hin dandeenye guyyaa taasu'aatii fi guyyaa caashuraa wal bira jechuudha. Guyyaan caashuraa sun akka si jala hin dabarre jechuudha. Guyyaa kudhanii san hoo soomani siinqeffadhu. Laakiin ammoo akkuma reef siin jedhe irra afdalli sunnaa yahudaa khallafuudhaaf jecha gaafa taasu'aatii fi gaafa caashuuraallee soomani. Namni tokko rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaamitti dhufee jennaaniin guyyaan kuni guyyaa yahudaan guddiftuumi jennaaniin egaa akkasii maarree akka isaanitti hin fakkaanneef jecha taasu'aa fi hoo ashuuraallee waliin soomanaa jechuun suni rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam sabachiisanii jiran guyyaa saglaffaallee isaantu achi hin dhaqqabin malee. Saniifuu guyyaa saglaffaa waliin soomanuun bareeda. Dhaamsi ansiif dhaamu irraa siinqeffadhu guyyaa agartee sagaliitii fi kudhanii yoo dandeette guyyaa kudhanii tokkollee itti dabaladhu waliin homaa rakkina hin qabu jechuudha. Yoo ati ammootu guyyaa taasu'aa hin soomanne ammallee yahudaa khallafuudhaaf jecha caashuuraa wajjin caashuuraa fi guyyaa kudhanii tokko waliin sooman. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر أكما شاعرين جده. Ji'a kanarraa siinqeffadhu. Duniyaa tanarraa siinqeffadhu haga asirra jirtu haga teettu hin beeytu jedhe laa. Fa'innaka laa tadrii hin beeytu atiin kuni halkaneeffattee halkan seera dhufeetini moo bulte moo hin bultuu haga fajiriin eeyda hin beeytu. Saniifuu bor duutaa hin beeytu har'a duutamoo hin beeytu akkuma rabbiinu subhaanahu wa ta'aalaa tuni ghayba of biratti dhoyse jechuudha. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وأن برتاتهم بيتو هجا أما الدنيا رجرتو كان سينكفلو سنجرة. أما اللي شاعرين اتئان سيوان جري فكم من فتى يمسي ويصبح لاهيا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. ميكا ميكا مجان تكي قربان كديسفتي بريسفتو إذا حالة تبأتون haala ofirraa cooruun ka ammootu inni hin beeyne akka kafanni isaa qopheeffamtee jirtu. Kafanni isaa qopheeffamtee du'aaf homaa isaa nafne inni ammoo quba hin qabu. وكم ساكن عند الصباح بقصره وعند المساء قد كان من ساكن القبر. meeqa meeqa ka fooqii isaa keessa qubatu ganama ka ammootu galgala qabrii keessa qubatu jedha laa. Saniifuu haa siinqeffannu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khaatimaa nu haa tolchu an isiniin jedha. Kanarratti ammallee wanni isiniif dabalu jechuudha. Ji'a kana keessa Yahudaan ka soomananiif maaliifi? Deebiin لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتمدينة لك رسول ربي عليه الصلاة والسلام ور يهودا كان كصومنا أرجه ويا عاشوراء كان رسول ربي عليه الصلاة والسلام مالي ما هذا الذي تصومونه مالي كن guyyaan isin soomtan kun ما هذا اليوم الذي تصومونه jedheen ni gaafate. قالوا هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وقومه فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. deebiin isaanii maal tahe waan jedhaniin kuni guyyaa guddaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa saniin keessatti Muusaa fi ummata isaallee nagaya baase Fir'aawna irraa ka ammootu Fir'aawnaa fi ummata isaallee halaakee sababaa san nabiyallaahi Muusaan soomane rabbiif jecha shukrii galchuudhaaf saniif nutilleen soomannaa jedhaniin warri kun warri Madiinaa jiran kun jechuudha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن أحق وأولى بموسى منكم فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. Saniif rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam nutu irraa itti haqaa itti caalaadha Muusatti isinirra jedheeni ofiillee soomanee rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam akkasuma ammalleen ummatalleen itti ajaje jechuudha. Kanarratti wanni an dabalee isin yaadachiisuu fedhu jechuudha. Muharram har'i guyyaan nu keessa jirru guyyaa 7ti guyyaan Jum'aa har'aa jechuudha. Borilleen guyyaan sabtiidha guyyaa 8ti. Akkasuma guyyaan ahadaa yawmu taasi guyyaa 9ti ka silaan taasu'aa fi ashuuraan irra afdala jenne akkuma reef wal yaadachiifne guyyaan ahadaa jechuudha. Guyyaan ahadaa guyyaa 9ti. Guyyaan isniina ammootu guyyaan takki ammootu afaan keenyaan wiixata jedhamee beekamu guyyaa ashuuraa sani. Guyyaa ashuuraa waa lamatu walitti qajeele. Tokkoffaan ashuuraa kan Muharram, lammaffaan ammallee nama keessattuu duraan soomanuuf guyyaa isniina akkuma beekamu sunnaadha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka soomanu ture guyyaa isniinaa jechuudha. Gaafatamanii jennaaniin guyyaan isniinaatii fi guyyaan khamiisaa guyyaan khamiisaallee guyyaa keessa dalagaan ol fuudhamtu haala dalagaan ol fuudhamtuun haala an soomanuun dalagaan tiyye keessa ol fuudhamuu jaaladhaa jedhan. Guyyaan isniinaallee guyyaa an dhaladhee jedhan. Saniifuu sunnaadha jechuudha guyyaa isniinaatii fi guyyaa khamiisaa soomanuu. Saniif guyyaan isniinaa guyyaa caashuuraa sanii saniifuu lamaanittuu agartee niyyaa toltee akkasitti soomanta jechuudha. Gara tokkoon yoomul isneyn, gara tokkoon ammallee hoo akkasuma yoomu caashuuraa. Saniifuu nu maraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra soomanee irraa qeebalamu Rabbiin nu haa godhu. Warra guyyaan caashuuraa suni Rabbi irratti herreegatee dambii waggaa takkaa nurraa dhiitu Rabbiin nu haa godhu. Fajazaakumullah.